Takkaa kitaaba kana dhageesse. Yaa ummaa, waan silaa namni taa'ee qara'u ati dhaabbattee qaraate. Hoggaa gattees wahuma ati qaraatun silaala jechuudha. Nuti bara akka Islaamatti waan alatti hojjennu qabna, waan manatti hojjennu qabna. Aalama rakishe, kabajaa rakishees, hayaa fi kabajaa rakishees, ulfina rakishees, dargaggeessa rakishees, dubartii rakishees. Aalama sanii wajji deemnee kabajaa rakisheessuun hojii teenyaa miti. Aalama dardarummaa waan Rabbi jibbu keessatti fixuu sagantaa kaayate. Ittiin fayyadadha jee. Aalama shamarrummaa waan Rabbi jibbu keessatti fixuu sagantaa kaayate. Aalama bakka irraa ka'ee fi bakka itti deemu addan beekin kan jiruu duniyaa qofa filate. Ka waan aakhiraa ji'utti hin amanne, ka nabitti hin beeyne, ka Nabi Muhammad hin beeyne, ka Rabbi hin beeyne. Aalama san wajji salfiin seeniin baabaa kayyadu. Bakkan jarri sun dhaabbate hin dhaabbatin. Salfiin barnootaa nama hunda wajji seena. Qad alima kullu unaasin mashrabahum. Namu bakka irraa dhugu beeka, bakka irraa waraabbatu beeka. Kaaffee teetuu ni beeytee kaan maaliif wallaalta? Maa namuma kaaffee qofa, kaaffee qoonqoo qofa nama beeku maaliif taate hoo? Nama kaayoo isaa beeku yoo maan ta'in. Maaliif kaaffeen adda si qabde mataa? Mee moo wama kanaa himi mee. Maaliif kaaffeen mataa adda si qabdee hin jedhe? Hogga dhufe namuu kaaffee isaa duratti maa sallafe? Maaliif? Maaliif hin jedhe? Mee nam tokko kanaa hin Maaliif jiran? Nyaata san ani nyaadhu akkana moo kanaami nyaanni an nyaadhu kana jechuutu mataa adda nu qabeemi akkasii moo kanaami? Wanni hundi akkasuma jirti, diin dheeraan kuni biddeenni mataa adda nu qabee amantii maaliif duuba adda na qabuu dadhabde duuba? Salfii biddeenaa bareechee salfii akhlaaqaa fi naamusaa maaliif hin bareechuu dadhabe hoo? Eessa gurte kaayoon? Kaayoon boruu eessa kutte? Eessa kute ulfinni? Eessa kute dhaamsi Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aalama aboo sijaaraa yoo dhugan somba nama jeefti. Dhugaatiin alkool wanni jedhan kun illeen qaama namaa miiti. Dhiisaa tana eenyuun nu qaraasisuu jira? Eenyuun nu qaraasisuu jira? Warruma balaas nu qaraasiseetu kanas nu qaraasisuu jiraami. Ka balaarraa qara'an. Manuma teenyee qara'an takkaa darasallee hin taaneef manuma teenyee darasaa ta'an nuun beekan isaan hin beeynu duuba. Ghazuul fikri jedhanii lola sammuun nu duulame. Deeraa keessaa gad dhawamne. Namni alaa ol dhawame bar hanga fedhe ta'u ofirraa tiitifata. Namni deeraa booroo gad dhawame immoo irra caphaan namaa nama saniin irra fashalaan namaa. Nuti booroo gad dhawamne. Qaanaan nu dhawe. Qaanyiin nu dhawe. Filmiin manaa gad nu dhawe. Chaanaala adda addaa haa shiifa yaafate santu manaa gad nu dhawe, oduu quba qaban as duubaa nu dhawe duuba. Asiin kufne, namni asiin kufu irra hamaan namaa duniyaa kanatti nama asiin kufne. Ni diigamne. Ka'su waqaaniya akkana jee portokaalaatul yahuud jedhanii dur warri akka biddeena nuu bilcheessan kanatti, akka nuu xabbasan kanatti jiruu nuti jiraannu tana nuu xabbase, marqee nu dura kaaye. Nuti bar maankoo fudhannee itti seenne, bar jiruu dhiiran marqee, bar dhiiran marqee nu dura kaaye, akka ofii fedhetti marqe. Naafi ati maankumaan kafuunuu agarreetu. Ka'su waqaaniyaa, geeba khamrii tokko, walliftuu yoo'aa weeddiftuu takkaatu ummata Muhammad diiguuf santurra gaya waan madaafni kumni tokko hin dalayne jedhu. Ummanni kun ummata madaafni deebisuumi. Ummanni ummata du'a hajaa qabuumi. Khamrii fi walliftuu fi wallee fi waan isa kanatti banaa jedhan kanaatu irra gaya jedhan walliftuu takkaa fi geeba tokko. Sijaaraa takka bitaani mirgallee hin dhuganii beeku. Hidhiillee inni jallatin sa hoggasan. Ee miskiina wallaahi. Wa ashaabu shimaali maa ashaabu shimaal. Hin baratin kana. Tun rakisha tun qaraatii seenutti na hajamtu. Yuunivarsiitii dhufutti na hajamtu sana. Ganda keenyaa jira bakki itti na barsiise tana naa si geessi. Yoo tana baruu deemtaati yoo jimaa baruu deemte yoo tana baruu deemte yoo kana baruu deemte anaas si geessi bakka itti qaraati. Ganda kashalabbeetu jira ganda keenya. Ganda san dhageechuma qara maal rakkoo qaba waan laffaatee as yuunivarsiitii dhuftee asi barattaa kana. Kanaaf dhufte maal kanaa dhufta kana ganda keenya beektu ni biraa beekamaa san. Maal kun waan as dhufaniif qaba. Kanaan natti hin galiin. Kanaan natti hin galiin. Kanaan natti hin galiin. Hin fedhu hin galiiniin kan abbaa keetiitiin. Nama cawaa ta'ii gali, nama kabajamaa ta'ii gali. Uf kabajii kabajam. Oromiyaa si eeggata haadha abbaa qofaa miti. Maali dhagaa matarra si kaayanii ati bakka xaqlaa ministeera san hin daytu. Namticha gaafa Haile Sillaasee mucaa tokko du'aayii godhe jaarsi qamma'ee lulluuqatee quufee mucaan ni kaaddame. Akkana sii haa godhu. Aamiin. Akkana sii haa godhu. Aamiin. Akkana sii haa godhu. Aamiin. Waa hunda jee jaarsi aboo algaa Hayila Sillaasee sanillee si haa dhaalchisu jedhu. Namni barbaadaan jee uga mirqaadee wata kan sodaatu. Algaa Hayila Sillaasee sanillee si haa dhaalchisu. Ga jaarsi jee tokko immoo warra gommaa hafuura irraa baasu santu as taa'u jira. Mucaan kun qalbiin qabu eegi tanallee aamiin ja'a jechuudha. Gara ee miskiina wallahi. Mucaan kun qalbiin qabu siree Haile Sillaasee tanallee aamiin ja'a eegi jechuudha. Akkas hin ta'in baabaa kiyya. Akkas hin ta'in. Irra hedduun nama fashalee yaada isaatu isa fashalse. Ilaalcha isaatu isa fashalte. Irra hedduu gariin ammoo qadara Rabbiiti. Gariin qooda Rabbiiti. Gariin ammoo yaada isaati. Namni geebarraa irruu fedhu, birciqorraa irruu fedhu, guddoon guutuun naan hin maltu jiru akkamii argataa fila? Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa jedha kitaabni ani itti amanu. Ilmi namaa waanuma niyyate argata jedha. Warri alkool nama miidha jee, sijaaraan somba namaa miiti jee, jarri waan jeen dhageesse. Jarri kijee maal silaa somba fayyaa qabuun du'ee wanni biyyeetti awwaaluun maal haa dhumuu jeetu. Itti fayyadadhee akka huccuu fixanitti fixuun qabaa jeeba. Maali silaa somba fayyaa qabu, onnee fayyaa qabdu, kalee fayyaa qabduun du'ee maaliif biyyeen nyaatti itti dalagadhee fixuun qabaa jeetu. Akkas jee bari jara sani. Jarri nuti akka waan quraana samii bu'ee nuuf fakkaatu sun. Way waan keessan beekne akka isin itti ajaa'ibaa. Ganda san magaalaa gurguddoo duniyaa lakkaawan kun aniin nooyi fi yeesii malee hin beeyne. Thank you jechuu malee hin beeyne. Ganda san hunda keessan dhaabbadhee beeka. Hoggan haasawan amma manaaman haasawan seentu. Akkasiin beeki baabaa kiyya. Afaan English afur moo sadiin keessaa beeka. Kana wakkalaa. No, yes, thank you. Thank you kan afaan hin fedha. Thank you tun meeshaa teenya tanu jalaa badde jeetin qabadhe. Nama galatoomiin hin qabne nyaachifta galatoomiin hin jiru. Uwwifta galatoomiin hin jiru. Sorry ammas sorry. Thank you fi sorry na biratti wanni akkasi qaalee hin jiru. Hawaasni kiyya kaaddamee kaaddamee thank you dhabe. Haati manaa quncaatee, affeeltee, bilcheessitee thank you dhabde. Dogoggorri meeqa irratti dalagamee sorry nama jiruun dhabde. Dubbii laafaadhaa kun. Meeshaa teenya nu jalaa badde, silaa namni bakka argee qabatu qaba waan san. Kanumaan hangas beekuun miskiina. Ganda san hedduu magaalaa isaa keessa dhaabbadhe. Hin himu jiru waan hin qara illee, nama hedduu akkas hin qara'u illee. Gandi arkaanul islaam si fakkaatu sun kana. Dhuga namni gabbobba'ee hojii argatu, masruufa argatee galu saniin garaagarummaa qabna. Hammanuma kana qofa waan Rabbiin agarsiisirraatu. Hammana qofa. Gabbootee bobbaatee hojii argattee dalagattee galu waan nyaattu argatu jechuudha. Waan hortuumi. Kanas of bira akka tabi. Guyyaa tokko ni agarta. Horuu fi nyaataaf dalaguuf, horuuf dalaguun adda addaa beeku. Nyaataaf waan afaanirraa, harkaa fi afaan jidduu jechuudha. Nama hedduun na kijibisuu danda'a. Nama hedduun na laaluu danda'a. Ammalee nama hedduun na laalaa jiraachuu mala. Namoonni tokko tokko akka harree adiitti numa milkaawa, yoo baharitti darbite illee ni milkaawa sun. Bishaanitti illee yoo darbite ni milkaawa. Bahuudhaan milkaawa. Sanuma laalanii umrii hawaasni kiyya, lammiin kiyya, dargaggeessi akkanaa kun biyya Arabatti dhume amata 20 fi 30 irraatiin akkana taa'ee iyyuu turetu. Guyyaa tokko mallisoo maqaaqammoo maal jedhan, waan tokko yoo nuti waan kanan dalayne amiinni kijibanaan jaan jennu. Yoo ummata kana nuti deebifnee guyyaa tokko qalasaa fi sahanaa gandarraa guurreen qubsiifne kijibaanaan jaan jennu. Amma maaltu nu mudate? Maaltu nu mudateen siin jee? Irra hawaasa keenyarraa kasaare hawaasa biyya Arabaa dhaqee duuba. Hawaasni biyya faranjii gore qoonqollee ta'uu ni argate. Gariilleen diin dhabe malee jiruun dhabne duuba. Gariin ammoo diinii fi jirullee wajji hirkate duuba. Halachuu dhabe. Biyya Jiddaatti muhaadaraa takka godhee ture. Yaaboo isin. Hawaasa maali haasofni sun? Hawaasa keenya ka dhiha baqatee fi ka baha baqatee walitti qindeesse. Hawaasni lamaan kun maal fakkaata waan jiru. Kamtu irra milkaa'utti dhiyaata haju. Harka 90 ol kuni qaraatuma sudeeysiisan ta ufii seetu. Azaanuma Makkaa san ka ufii seetu. Kanuma kanaaf fooquma babbareedduu Arabaa san ta ufii seetu. Akka ijoolleen qaraasifan qaraatiin akka Rabbi beeku jirti. Lachuu dhabeen tun amma ittiin farrisse moo dhugaadha moo nu mudate maal? Maaltu nu mudateen siin jee amma? Sanumaan nu mudate. Bobbaan badin bobbaa gala Rabbi si haa tolchu duuba. Bobbaa gala si haa tolchu. Naa jabaadhu duuba. Mudhii naa jabeessi duuba. Shariika sharrii natti hin sharrakin adaraa duuba. Baaraga dammaqan seen araadummaa sitti hin fakkaatin. Fashalli milkii sitti hin fakkaatin. Namni irra guddaa yaada isaa bakkeeta sijaaraa as kaayatuu ta'a. Intala namaa takka harkaan qabee deemuun taate. Taacoroo takka tarraa guuranillee ija nama huqqiftu feestaala keessatti illee deemee laaluu taate. Jiruun hammanuma taate jiruu fashalaatti beekitu. Jiruu fashalaatti. Yoggaa wajji qaraanu dhiira qofaa mee kaas dhufe dubras ni erginetu. Kanuma gadaame. Dhiira qofaami dubras ergine duuba. Dubra manaa haati gabba'uu hin taane anaa Jimmarraa deemu wal qixxee mana nyaataa taa'u. Ijoolleen Jimma yaatu qaraatiif. Ijoolleen.